99 ammas 99 99 yeroo lamaa jechuudha. 19 dhumni isaa. Dhumni isaa 19. Amma kun WhatsAppiidhaan hi naan jedhaati, natu beeka jedhaa. Natu beekaa naa barreessaa, guys. Ijoollee jalduu. Isin immoo warra ol galtan kun maayii nama naan gaafatu kaalidoon qoyi nama ol gale kana maayif hin gaafatu? Maaf mute kaatan jarri? Ummata Master gaafadhu, networkiin natti mul'isaan jiru nama ol gale kan. Qoy, gadanara ummata kan. Bayi, kottu ati. Tokkoffaa. Gaafadhu tokko tokko waa meetii beektamuun beektu. Maal sobee ergatee ta'a malee? Diina ba'u. Warri WhatsAppii kiyyaan, guys, jirra jedhaa warri WhatsAppii kiyyaa, ijoollee jalduu. Maa wana meeqattaa dhaggeeffataa bara. Kennaa gaafadhaa. Kami kennaan argaa? Kennaan maaf teessi? Kennaan dubbattu? Waa mucayyoon hiriyyaa koo kan beektu dhufti, amma hojiirra jirti, xumurattee haa dhuftu. Taa'imati maaf? Jara kana abbootiin jettanii ol harkisaattan itin nama beeku malee. Kan eenyuun jarri kun beeku? qalladaadhani. Warra qoosaa qoosuma. Toofiq maali gaa marfee Maal waraanee abbaa keetii immoo itti godhatta galtee nan beeka itti dhuftee wushaa. Otu gadi. Blockiin gootu ati blockiin Otu gootu gabbai. maal hojjetaa? Dhukkuba irratti qalladaa kun uummanni. Jazbaa yaa. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Tokkummaa hawwii fi dawwalee hawwiin beekte, hawwii haadha manaa qeerroo ishii beekaa jirti as jala argaa Haadha manaa jirtan qeerroo malee. kam? Ishee qoricha gurgurtu, Doktor Hawwii Lakkoofsa beektanii. sii fidi kaa lakkoofsa sii. Qoy, lakkoofsa isheen sitti maate. Maaliif? Isiin Saudii moo? Eewa, isheen tokkoffaa. Isiin Saudii moo? Eewa, tokkummaa tokkoffaa ofitti fudhatti, dawaallee laattii fi amma tokkollee Ofitti maal fudhatti boo jiddaa boo? Maatii isheetti agaltu waa'ee ofitti fudhachuu Jiddaa barbaade. jirti mintal. Isheen Riyaad jirti Ofitti kaa isheen fudhadhaa kun ofitti fudhachuu rakkanne, habiibti. Isheen Riyaad jirti isheen kun. Ofitti fudhachuu rakkanne, nama beeku jenne malee. Lakkoofsa isheen. Maatii ishee nama beeku barbaade. Yaa majnuun, ofitti fudhachuu rakkanne, nama fuudhu Lakkoofsa maatii ishee barbaanne siif malee. sabbaree tokkummaa. Ani beekaa. Ilaa silentii kana eega silaa barreessiti networkiin na dide bare bare. Saayinet moo saayinet ka jettu kun? Aboo namni dhaggeeffadhaa. Maqaan sii maqaa Saayinetiin galchaa. Saayinetiin nama jettu. Maqaan sii Tinuu Saayinet. Tinuu Hundeessaa Kajeelaa. Saayinet. Dhaggeeffadhaa. Lakkoofsa barreeffadhoodhaan egaa. Dhaggeeffadhaa. Kunoo eega silaa please na galchaa jedhaa jirti bar. Sammuun qabdanu malee. Lakkoofsa Kireezi naati. barreeffadhoodhaan saayinet lakkoofsa lama barreeffadhoo deddeebi'i. Invite godhamteeti mitiire. Galtee. Sagaleen koo jira, nagaa isiniif haa ta'u hunduma keessaniif iyyuu. Jirra, nagaan siif isa ta'u. Siillee nagaa na ta'u. Mucayyoon jaldu yoo taate anillee jalduudha. Abbitti kan jettu mucaadha malee biyyi abbitti jedhamu hin jiru. Innaa biyya keenya immoo musliimni hin jiru waan ta'eef safara kam akka taatee fi waan an beeku natti fakkaate, garuu mucayyoo waan gajjettee fi safara isaa qofa gaafadhaan jaldu yoo taate. Maa isheen safara isa waa'ee amantaa keessan seenne, nuti obboleettii teenya amantaa hin gaafanne. Ijoolleen akkas jedhanii waan as seenanii fi amantaa osoo hin taane, gisee ijoolleen akkas jedhanii lubbuu namaati waan ta'eef ittiin qalladamu. Beektamoo hin beektu, habiibti? Beektamoo hin beektu? Jaldu Beektamoo hin beektu? safara isaa gaafadhaa, beekuu hin danda'a mucayyoo. Maa osoo Inni himtu kaa. Jalduu Safara Hin himtu. himne obboleetti. Safara kee ni beektaa, jalduu? Safara himtu bar. Okay, obsa. Mute godhadhaa. Mute godhadhaa. Mute godhadhaa ku'aa. Ati jalduudha eessa? Jalduudha eessa, obboleettii koo ati? Jaldu jalduma keessadha jaldu jechuudha. Aboo Jaldu callisi. keessa immoo magaalaa hedduutu jira, safara hedduu jira, qabalee hedduu jira. Gin suutuma mucayyoo safara kamidha? Wayi dammoo qabaleen kee iddoo kamii? Wayi dammoo mana barumsaa gaafadhu. Safara. Mana barumsaa yaa Mana kan mana barumsaa isiinti baratte gaafadhu tokke, mana barumsaa isiinti baratte. Eessatti baratte mana barumsaa? Gindi barate. Gindi baratte? Eh? Eessatti baratte? Qashii. Eh? Maqaa mana barumsaa kee hin beektu? Mana barumsaa keetti maqaa ijoollee obboleettii keessi gaafachaa jirti bara. Biichoodha malee. Biichoo ni beektaa? Sennaayit. Biichoo nan beeka, garuu nani goojjoodha manni barumsa jaldu keessatti beekamu. Biichoon illee jalduma keessa. Eh? Hin beeku ani jette. Ijoolleen biichoon abdiin boru kutaa Obboleettii xiyyeetii waan tokko wanni isiin beektu hin jiru. Wanni isiin irraa beektu hin jiru. Jalduu kan jedhu iyyuu paaspoortii ishee irraayi. Amma kan isiin tokkummaatti Amma qoyi. waan maatii argaa jirtu itti fakkaatee. Carraa kennaa. Maaster. Maaster. Ee tokko. Maqaa si guutuu natti maaster yeroo tokko. Maqaan sii guutuun Kennaa Hundeessaa Kejeelaa. Kennaa Hundeessaa Kajeelaa. Okay, ijoollee jalduu warra shawaa warri beektan. Warri beektan maqaa si biyyatti kennaan. Warri beektan beeka jedhaa warra beektan fuula si ilaaltanii. Tokkummaa Maqaan obboleessa keetii maa inni obboleetti koo? Hawwii maa inni hawwii maa inni faayidaan hawwii maa inni lakkoofsa naa erganiiru faayidaan hawwii maa inni. Jaraati tokkummaa. Maqaa obboleessa kee eenyu jettee? Obboleessi kee maqaan isaa eenyu? Mucaa beetti? Naawolii. Naawolii? Obboleessi kee Naawolii jedhamaa tokko? Naawolii. Inni Finfinnee jiru maqaan isaa maali? Finfinnee inni jiru. Addis Ababaa inni jiru ee? Addis Ababaa inni jiru immoo Addisuu. Eh? Addisuudha? Addisuu eenyu jedhama? Addisuudhuma Hundeessaa. Addisuun Hundeessaa jedhama innis. Maal hojjetaa Immoo ta'e Maal hojjeta? Lakkoofsa hawwii cufaadhaan abbaan naa ergitan. Mana barumsaatti baratte beektaa? Mana barumsaa. Aboo namni beektanu Adaraa mee nama 3000tti share godhaa namni kun. Okay, qassidhiiti haati keenya maqaa ishee jedhiini maqaa haadha ishee akka abbaatti abbaa ishees immoo akka abbaatti gaafadhuuni. Namni Waa yeroo tokko lakkoofsa koon kenna tarii namni beeku jiraachuu danda'a. Laa dhagaa ka. Dhagee obboleettii koo isiin ol galte kun. Namni beeksan jiraachuu dandeessu lakkoofsa bilbila kiyyaan isinitti hima warra beeku qofa dhimma biraan na duukaa hin biloo. Fataraaf dhimma kana qofaaf hangan lakkise. Dhagaartu miti maaster jira sagaleen koo. Jira. Lakkoofsa koon isinii kennaa namni mucaa kana beektan. Lakkoofsa koo WhatsAppiin isinitti himaa jira qabadhaa laamu. Amma WhatsAppiin natti himaa. 0025 dhaggeeffadhaa. Lakkoofsa kiyya koodii waliin. 0025 19 98 99 amma 99 19 irratti barreessee copy godhachuu dandeessa. Tokkummaa. Amma beeka jedhiitiin atu beeka jedhi naa barreessi. Maatii yoo Tokkummaa. jiraattan naa bilbilee WhatsApp irratti. Dhimma biraatii dhufee siin Oye. haasofnaan achumaan block goota WhatsApp irra. Achumaan. Waa tokkotti hin deebisin. Sa'aatii namni. Wallaahi shokkaa hin block. Qalliin Shokkaa hin block lakkoofsa kana faxaraaf Namni hangan rakkise. beektanu dubbiti namni beektanu duwwaan WhatsAppiin nagaa dubbisa. Namni Argadheera nama beektanu tokko argadheera. Bas. Namni beektanu. Nama tokko argadheera. Nama tokko argadheera. Nama dhimma biraatii sitti dhufe achumaan block godhu. Isa namni qallii qalladhu isa namni lubbuu keessa jiru qallii qalladha namni keenya yeroo ta'u tokko. Lakkoofsa kana Rabbi si haa qajeelchu. Warri hayinan lal warra hayinaan jettan mucaa kana warra beeku qofa. Dhimma biraa achiin natti himtee rakkina kee natti himnaan qilleensa irratti si bu'u. Ammas faxaraaf hangan lakkise ijoolleen tamiraa fi wanta arge maatii keessan erguu barbaaddanii rakkoo hin qabu. Garuu dhimma biraa rakkina kee achiin dhuftee natti himannaan block si godha. Block si godha jechuudha. Rakkina tokko achiin dhuftee natti himnaan ashokkaan si block jechuudha. Maqaa haadha kee beektu ati? Maqaa haadha kee. Ishi. Beeka. Maali? Maali maqaan ishee? Alamituu. Alamituu. Hin beektaa intala hin beektaa intala kana beektaa. Alamituu eenyuti maqaan haadha kee? Alamituu eenyuti? Eh. Dibaabaa. Sawwaree natti erga tokko. Dibaabaa. Maqaan haadha Alamituu Dibaabaati tokke. Alamituu Dibaabaati. Mana barumsaa kee hin beektu ati. Alamituu Dibaabaa. Warri kee sun jalduudha miti, warri kee dheengaddaa sun jalduudha miti. Jalduudha mana barumsaa isaatti baratte gifti. Eh? Mana barumsaa kee hin beektu. Mana barumsaa itti baratte hin beektu? Mana barumsaa isaatti baratte. Eessatti baratte? Eh, Mana barumsaa. Waa tokko kan nan beeka jedhu argadheera haasofsiiseen dhufaa'e. Haasofsiisi baay'ee. Okay, manni barumsa keessanii maal jedhama? Ha? Manni barumsa keessanii maal jedhama? Barumsa kee hin beektu. Ha? Mana barumsa kee hin beektu. An Mana barumsa kee bichuu. Biichoo. Manni barumsa keessanii bichoo jedhama? Eh, Okay, inni iskuulii noo? Iskuuliin safara keessa hin jiru. Iskuuliin keessan. Iskuuliin beektu moo? Mana barumsaa sadarkaa lammaffaa. 88 باتجاه شارجة. Mana barumsaa sadarkaa lammaffaa keessan hin beektu. Gobayyaadhaan. Gobayyaa. Sannaa itti dubbadhu kaati yeroo kana. Ijoolleen biichoon manni barumsa guddaan iskuuliin gochuudha. Abdii booruu jedhama. Abdii boorutti barata. Abdii booruu yookaan mana barumsaa Alamuu Qixxeessaa. Mana barumsaa Abdii Booruu beektaa Alamuu Qixxeessaa? Alamuu Qixxeessaa. Ni beektaa? Mana barumsa isaa yookaan immoo bataskaana guddaa jaldu keessa bataskaana Goorgisii yookaas Gabreelii safarri sirriitti beekamaadha waan ta'eef eenyu beektaniin jaldu keessa magaalaa keessa. Jalduu keessaa eenyu Biichoon beektaa? Achi gabaan isaanii garuu jalduma keessa waan ta'eef. Ani inni hin jedhe. Mee lakkoofsa namni ati qabdu hin jiru lakkoofsa lakkoofsuma ta'e kan itti mataadhaa qabdu hin jiru. Fira keessa ta'u obboleessa keessa ta'u. Hin jiru silkii ati beektu. Eh? Qabdaa? Ani of harkaa. Qabu. Hin beektu waan tokko iyyuu tokko iyyuu hin beektu. Hin beektu silkii hin beektu silkii keessa silkii maatii keeti. Eh? Era waan tokko hin beektu. Hin beektu. Rakkoodha wallaan takkana. Rabbi si haa fayyisu. Rabbi si biraa jiraatu. Namni kun isa dhufu ishee share godhaati. Namni mumkin akka tasaa nasiiba ishee ta'e dhufuu hin danda'a. Akkasitti beektaa na biras turuu hin dandeessu. Anis har'umaaf boriif hin fuudhe waan ta'eef manuma hakimaa warra sammuun tuqamee dhaquu ishee irra jechuudhumaaf yoo maatiin ishee argame kara biyyaa akkasiin galuu dandeessuudhaaf waan ta'eef osoo argame akkuma ta'etti osoo maatiin ishee argame bareedaadha. Maal jette? Maqaa haadha kee yaadadhu kaa'atu. Maqaa haadha kee yaadatte? Maqaa haadha kee. Mana barumsaa keessan yaadatte? Mana barumsaa. Biichoo. Biichoo eessaa? Biichuu. Biichoo. Bakka mana barumsaa koo isuma irra deddeebitee mataatti bar. Ergaa loltuuti. Ijoo takka share godha namni dhufaate adaraan too mucaan kun dhaqatee. Yeroo duraatiif kan isheen deemte biyya Kuweetiiti. Biyya Kuweetii irraa manni isheen bira hojjettu waliin Saawudii dhufanii asumatti dhiisanii biraa kutan natti fakkaata isaan karaa Kuweetiidha. Kan ishee harka jiru shirooppii tokkoo fi paaspoortii isheetiif riyaala 100 qofa akka ishee keessa jira. Isheenis immoo waan tokko himuu hin beektu waan tokko wanni isheen irraa beektu hin jiru. Shugguxxee shawaa gashaa'aa jiru. Shugguxxee shawaa kana ilaalaa. Lubbu lakkoofsa maatii keetii qabda siin dawwala. Natti maddoon siin dawwala lakkoofsa warra kee qabda. Lakkoofsa warra kee. Ee siin dawwala natti madhu lubbu. Ana obboleessa keessa. Natti migaashoo gobozii ko. Itti mishee. Natti mi lubbu. Itti miree. Natti mi. Ani siin dawwala kunoo silkii kana natti maadha keessi dubbisiisa.